Humnootiin Itiyoophiyaaf kan Eertiraa ituu addan baasiin namoota nagaa yookaan siviilota haleeluun ajjeesan jechuudhaan humnootiin Tigraay himatanii jiru. Ibsa fulbaana 29 karaa waajjira dhimma alaa Tigraayiin ba'e kanaan humni qilleensaa Eertiraa adoolessa 27 addidaa yeroo irratti boombii darbatee namoota nagaa ajjeesee jedha ibsi ba'e. Haaluma walfakkaatuun jedha ibsi kun humnootiin Eertiraa meeshaa waraanaa gurguddaan Addigiraatiif Shiraaroo irratti dhukaasaa akka turan humnootiin mootummaa federaalaa kan Itiyoophiyaa immoo xayyaara nammaleeyyii yookaan dirooniidhaan siviilota Shiree keessatti ajjeesan jedha. Namoonni meeqa akka miidhaman garuu hin ibsine. Gama kaaniin raayyaan ittisaa kan Itiyoophiyaa siviilota irratti miidhaa tuun geessisiin of eeggannoo guddaa fi ga'eessummaadhaan humnootii waraanaa adda baasee tarkaanfii fudhataa akka jiru qaama caasaa mootummaa akka ta'eef haala odeeffannoo yeroo qulqulleessu ibsuusa koorporeeshiniin biroodkaastii Itiyoophiyaa gabaasee jira. Garee shororkaattiin jedhe kan Tigraay yeroo sadaffaaf haleellaa jalqabee dhaabsisuuf mootummaan tarkaanfii ofirraaf ittisaa fudhataa turuusaa beeksise. Humna waraanaa garee shororkaattiin jedhe keessaa filatee of eeggannoo guddaadhaan qiyyaafatee ergama ofirraa ittisuu gaggeessaa jira jedheera. Garee shororkaa jechuun waame kan Tigraay kun ammaan duras gochaa akka ture bakka amantii dhaabbatoota fayyaa manneen barumsaa dhaabbatoota tajaajila hawaasaa kennan biroo keessa humna waraanaa fi hoogganoota isaa dhoksee kaa'aa akka ture gabaasi koorporeeshinii biroodkaastii Itoophiyaa irratti ba'e kun hubachiisee jira. Qabeenya dhaabbatoota tokkummaa mootummootaaf kan dhaabbatoota gargaarsa dhala namaa imaltuudhaaf akkasumas meeshaa waraanaa keessa tuullachuuf gargaaramaa jedhee jira. Torban kana humni qilleensaa kan Itiyoophiyaa addidaa yeroo keessatti bakka meeshaa waraanaa fi dhukaatonni kaa'aman adda baasee tarkaanfii fudhachuusaas ibsee jira. Ergama garee shororkaa kanaa tumsuu fi xayyaarri diinota Itiyoophiyaa seenaan beekamaniin ergames erga rukutamee kufe as samiin guutummaa biyyattii to'annaa humna qilleensa Itiyoophiyaa jala jira jedheera. Himata kanarratti deebiin gama Eertiraa irraa argame hin jiru. Tokkummaan mootummootaa haala gargaarsa namoomaa yeroo ammaa Itiyoophiyaa gama kaabaa keessa jiru irratti yaaddoo qabu ibseera. Haalli amma jiruu fi haalli gargaarsa namoomaa kutaalee Itiyoophiyaa keessattuu gama kaaba biyyattii ammas hamaadhaa jedhan dubbii himaan tokkummaa mootummootaa Steefan Jeerik gaazexeessotaaf ibsa kennan kanaan daandiin gara Tigraayitti geessu cufamee jira. Walitti bu'iinsi gaggeeffamaa jiru gidiraa uummata nagaarra ga'u akka dheeressu kan ibsan Jeerik ookkarri dabalaa deemu kamiyyuu lammiilee nagaarratti balaa fida jedhee yaada akka kun hin taaneefis abdii qabnaa jechuudhaan dubbatan. Gama biraatiin jaarmayaan gargaarsaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan OCHAN naannolee wal waraansi jiru kan Itiyoophiyaa gama kaabaa keessatti sochiisaa akkatti fufee hubachiiseera. Diinummaan wal ilaaluu haaraan jiraatus bulchiisa naannoo Afaar, Amaaraaf Tigraay keessatti argamuun bakka dhaqqabuun danda'ametti gargaarsa namoomaa raabsuu itti fufeen jira jechuudhaan OCHAN kaleessa tiwiitarii ofii irratti barreessee jira. Akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti waxabajjii 7/2014 Gambeela keessatti walitti bu'iinsa ka'een booda namoonni nagaa yookaan siviiloonni 57 ajjeefamu koomishiniin mirga namaa Itiyoophiyaa qorannaa geggeesseen mirkaneessuusaa beeksisee jira. Namoota nagaa 57 ajjeefaman keessaa 50 humna addaa poolisiif milishaa mootummaa naannoo Gambeelaatiin, 7 immoo kan mootummaan shanee ittiin jedhu hidhattoota waraana bilisummaa Oromoof hidhattoota adda bilisummaa Gambeelaatiin ajjeefamuu ibse koomishinichi. Gabaasa kanarratti aangawoota naannichaaf ka federaalaarraa deebii argachuuf carraaqqiin sagaleen Ameerikaa taasise milkoofne Tsahaay Daamxootu Finfinnee irraa gabaase. Naannoo Gaambeellaatti waxabajjii 7/2014 humnoota nageenyaa naannichaa fi hidhattoota shanii mootummaan ittiin jedhu waraana bilisummaa Oromoof hin jedhanii fi hidhattoota adda bilisa baasaa Gaambeellaa gidduutti wal waraansa ture hordofuun waxabajjii 7 hanga waxabajjii 9/2014 lubbuun namoota nagaa 57 darbeeraa jira. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa. Miidhaan qaamaa cimaa fi salphaan saamichi qabeenya irratti raawwatamu qorannoo waxabajjii 20 hanga hagayya 16/2014 taasiseen mirkaneeffachuusaa koomishinichi ibsee jira. Obbo Abeel Adaane koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaatti itti gaafatamaa damee Gaambeellaati. Waxabajjii 7 sa'aatii 7 booda
hidhattootni abaawashanii fi hidhattootni adda bilisa baasaa Gaambeellaa magaalaa Gaambeellaa gadhiisanii ba'anii turan waxabajjii 8-9 miseensa hidhattoota abaawashaniitii jechuun akkasumas meeshaa dhoksitanii gadi baasaa jechuudhaan namoota siiviilii jumlaaf tokko tokkoon namoonni 50 ta'an ajjeefamanii jiru. Namoonni kunneen mana isaaniitti daandii irratti kanneen kaan immoo erga to'annoo poolisii jala oolfamanii booda naannawa koomishinii poolisii naannichaatti murtoo tokko malee ajjeefamanii argamanii jiru. Kan biraan immoo namoota 25 ta'anirra miidhaan qaamaa salphaaf cimaan qaqqabuusaa koomishinichi bira ga'ee jira. Gama biraatiin ammoo hidhattootni abaawashaniif hidhattootni adda bilisa baasaa Gaambeellaa waxabajjii 7 yeroo magaalaa Gaambeellaa keessa turan nutti dhukaasaniiru jechuun namoota daandii irra socho'aa turan namoota nagaa 7 ajjeesuu isaanii mirkaneessinee jirra. Koomishiniin kun ragaa kan walitti qabe qaamolee miidhaman, maatii miidhamtootaa, namoota yeroo sana bakka sana jiranii fi ijaan argan, ragaalee kanneen biroo, ragaa sanadaa suuraaf viidiyoo adda addaa irraa walitti qabuus ibsee jira. Koomishiniin kun namoota qaamolee nageenyaa mootummaa naannoo Gaambeellaa fi garee hidhattootaa shanee mootummaan ittiin jiru waraana bilisummaa Oromoo fi jedhanii fi garee hidhattootaa adda bilisa baasaa uummata Gaambeellaatiin raawwatameen addatti namoonni nagaan 6 yeroo dhukaasni qaamolee kanneen gidduutti ta'aa ture ajjeefamaniiru. Jira ibsi koomishinii kun namoonni qaamolee hundaan ajjeefaman kun reenfi isaanii maatiif kan hin kennamne ta'uu obbo Abeel ibsaniiru. Dhaabbanni ittiin tajaajilutti sababni reessaa liqisaachuu ta'eekam yookiin kalaqqalubbatu hundaan danuudhaan yabaloosullee mastagoogoos nabaru. Sababni hinuun biyya keessan inni alamee marakkatamu mangista akaalitti yaada qaban nabaru. Maatiin namoota miidhamanii hedduun isaanii reenfi akka kennamuuf gaafataa akka turanii fi akka dorgoman nuuf ibsanii jiru. Gaaffii kana fudhannee gara qaama dhimmi ilaallatu deemnee gaafanneerra qaama mootummaa fakkeenyaaf koomishinii poolisii naannoo Gaambeellaa irraa deebiin nuuf kenname reenfa kan awwaale mana qopheessaa magaalaa Gaambeellaatii kanaaf achi gaafadhaa jedhamne deebii kana qabannee gara mana qopheessaa magaalaa yeroo deemnu poolisii federaalaa gaafadhaa jedhamne poolisiin federaalaas gaafannee reenfi namoota kanneenii karaa mana qopheessaa magaalichaatiin akka awwaalame koomishinichaaf ibse. Gama biraatiin ajjeechaa namoota nagaa kana ilaalchuudhaan wantoonni jedhaman hedduun sobaa jechuun mootummaan naannoo Gaambeellaa namoota siiviilii tokko tokko irratti rakkoon qaqqabuu ibsee kunis miseensota humnoota nageenyaa naamusa hin qabneen jechuun yeroo ammaas miseensi poolisii tokko to'annoo jala oolfamee jira jechuudhaan toora marsariitii hawaasummaa isaa irratti kanaan dura gama biiroo koominikeeshinii mootummaa naannootiin ibsee ture jechuudhaan koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ifoomseera. Gabaasa koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa baase kana ilaalchuudhaan mootummaa naannoo Gaambeellaa irraa akkasumas tajaajila koominikeeshinii federaalaa fi koomishinii poolisii federaalaa irraa deebii argachuudhaaf carraaqqiin har'aaf taasisne hin milkoofne. Yeroo taanutti deebii kan argannu yoo ta'e qabannee dhiyaanna. Jimaataa irraa kaampii waraanaa guddichaa fi naannoo jireenyaa magaalaa galma mootummaa Burkinaa Faasoo tokko tokko irraa dhukaasi cimaan kan dhaga'amu yoo ta'u naannoo masaraa pirezidaantichaas dho'iinsi guddaan dhaga'amaa akka jiru Reuters gabaasee jira. Loltoonni daandii gara masaraa pirezidaantummaa geessu irratti iddoo qabatanii karaatti gara gamoo bulchiinsaaf televiziyoona biyyoolessaa geessu cufaniiru. Buufanni televiziyoona kunis tamsaasa dhaabuunsaa Reuters gabaaseera. Kana ilaalchisee dubbii himaa mootummaa biraa deebiin argameen jiru. Kun yaalii fonqolcha mootummaa ta'uu fi dhiisuusaa haga ammaatti famiti. Garuu mallattoon aangoo qabachuu biroo waggootii lamaan darban keessa Afrikaa dhihaa fi giddugaleessaa keessatti babal'atee jira. Humni waraanaa koloneel Pool Henri Damiibaan hoogganamu fonqolcha mootummaa amajjii 24 gaggeeffameen Burkinaa Faasoo keessatti aangoo qabachuun isaanii ni yaadatama. Dooniiwwan handaara galaanaa Liibiyaa jiran kanneen biyya Afrikaa kaabaa irraa godaantota seeraan ala deddeebisan yookaan daldala namaa irratti bobba'an jedhamanii shakkaman waggaa biraaf akka sakatta'aman golli nagaa eegumsaa kan tokkummaa mootummootaa sagalee guutuun murteessee jira. Murteen kamisa kaleessaa ragga'e kun hojiiwwan kontiroobaandii galaana Meeditiraaniyaan keessatti babal'achaa jiran dhaabuun barbaachisaa ta'uu irra deebi'ee mirkaneessa. Barreessaa dureen tokkummaa mootummoota Antoonioo Guterres gabaasa isaanii sadhiyeenyaa irratti galaanni Meeditiraaniyaan ammallee karaa baqattootaaf godaantonni itti Awurooppaa ga'uuf yaalan balaa guddaa dhaqqabsiisus akka ta'e dubbataniiru.
godaantota Liibiyaaf caalaatti akka carraan qobsiisuu kennamus gaafatanii jiran. Hoogganoonni Somaaliyaa fi Itiyoophiyaa diina waloo isaanii shororkeessummaa fi finxaaleessummaa irratti qabsoo bu'a qabeessa ta'een tumsuudhaaf kutannoo qaban irra deebi'anii ibsanii jiru. Xumura daawwannaa pirezidaantii haaraa Somaaliyaa Hassan Sheekh Mohaammed irratti ibsa waloo hoogganoonni biyyootii lameenii baasaniin dhaabbatoonni nageenyaa gam lameenii tumsa jiru akka cimsan qajeelfama kennuun odeeffannoo wal jijjiiruuf walii galaniiru. Somaaliyaan waggoota 30 oliif uggura meeshaa waraanaa irra kaa'amee ture akka kaafamu gaaffii mootummaan federaalaa Somaaliyaa dhiyeesse golli nageegumsaa akka ilaaluuf hoogganoonni lameen gaafatanii jiru. Waliin hojjechuudhaan gidduu seensa alaa hin malle kan nagaaf tasgabii naannichaa eegsisuuf tattaaffii waliin taasisan laamshessuu danda'u xiqqeessuu fi shororkeessummaa ittisuun akka barbaachisu sanas cimsuudhaaf walii galanii jiran. Itiyoophiyaa keessatti gatiin boba'aa harka 20 dabaluu isaa kamisa kaleessaa ibsamee jira. Kunis mootummaan deeggarsa boba'aa erga kaasee baatii 3 keessatti yeroo 2ffaaf ta'uu isaati. Mootummaan deeggarsa oomishaalee boba'aa marsaa marsaan dhaabuu ka jalqabe ji'a adoolessa keessa yoo ta'u gatiin naafxaa fi beenzinaa harka 30-40 dabaluu ka jalqabe adoolessa keessa ta'uu fi yeroo sanaa kaasee gatiin naafxaa fi beenzinaa harka 30-40 dabaluu isaatu ibsame. Shoofeeronni hanqina hamaan akka jiruu fi buufataalee boba'aatti toora galanii yeroo dheeraaf akka turan dubbatanii jiran. Uummata miliyoona 100,000,010 kan qabdu Itiyoophiyaan ji'oota muraasa darban keessa qaaleensi jireenyaa 100 keessa harki 30-35 kan ol ka'e yoo ta'u weerara Raashiyaan Yukireen irratti gaggeessite waliinis hidhata qaba. Ministeerri daldalaa ibsa roobii darbe galgala baaseen gatiin daldala keenyaa gabaa idila addunyaa akka calaqqisu gochuuf gatiin boba'aa haaraan fulbaana 28 halkan walakkaa irraa eegalee hojiirra oolaa jedheera. Gatiin baafamu ji'a 3-3 al tokko akka fooyya'us ibsameera. Finfinneen bor kan ayyaaneffamu qaama ayyaana Irreechaa hora Finfinnee ta'e qophiilee adda addaan keessummeessaa oolte. Yuuneskoodhaan galmeessamee qaama ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee bor sirna ho'aadhaan kan ayyaaneffatamu ta'uun ibsameera. Har'a jala bultii ayyaana kanaaf miidhagina ka ta'e keessaa gabatee bunaa shinii bunaa 10,000 baatu qalbii daawwattootaa hawatee jira. Ayyaana kana ilaalchisuudhaan ergaa ka dabarsan muummichi ministeeraa Abiy Ahmed Irreechi yeroo tokkummaa nagaa fi obbolummaa ta'uu ibsaniiru. Gabaasa Tsahaay Daamxoo ergite jira kunoo. Guyyaa boruu magaalaa Finfinneetti ayyaana Irreechaa hora Finfinnee kabajamu ilaalchisuudhaan har'a jala bultiidhaan sagantaaleen garaagaraa qindaa'aniiru. Sagantaalee qindaa'an keessaa giddugala aadaa Oromootti Komishinii Tuuriizimii Oromiyaatiin kan qophaa'e rakabootiin shinii bunaa 10,000 qabatu al tokkottis namoota 10,000 keessummeessuu danda'u wantoota qalbii namaa hawwatan keessaa ture. Maqaan koo Daniel Ajjamaa jedhama. Oromiyaa Tuuriizimii Komishiniitti daayireektara michoominaati. Siniin duubatti argitan kuni Oromiyaani argama bunaa jedhamtee beekamti. Isa kana beeksisuudhaaf shinii 10,000 qopheessinee namoota Irreechaaf dhufan dhandhamsiisaa jirra. Isa kanaan Yuuneskoo irratti akkasumas immoo Guinness Book of Records irratti ni galmeessina jennee yaadna jecha. Namoota 10,000 al tokkotti kan keessummeessu rakabootiin shinii 10,000 qabatu kun yeroo jalqabaatiif kan qophaa'e ta'uunis eeramee jira. Naannoo Oromiyaa godinaalee 10 keessaa kan walitti ba'an gareen aadaas qophiilee garaagaraa sirbootaan dabaalame dhiyeessanii jiru. Waaqa dukkana sana dabarsee irraatti isa baase galateeffata. Leenchi ayyaanaaf jaallatamaa. Ayyaana Irreechaa bara kanaa ilaalchuudhaan ergaa kan dabarsan muummee ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed Irreechi nageenya tokkummaa fi ayyaana obbolummaas jechuun ibsanii. Uummanni Oromoos ganni darbee yeroo birraan bari'u waqtii itti galateeffatudha jechuudhaan ibsaniiru. Israa'el lammiilee Itoophiyaa 10,000 lakkaa'aman xayyaaraan Itoophiyaa irraa fudhachuu deebitee jalqabdee jirti. Kanneen yeroo ammaa gara Israa'el deeman martinuu jara maatiin isaanii keessaa nama achii qabani. Yeroo waraansi naannoo Tigraayitti deebi'ee hammaate kanatti Israa'el immoo tarkaanfii kana jalqabde.
Gabasa Linda Grassdain Tel Aviv ra ergam jalane des Matiz Raf Frota Digdami Saddet kanneen gara waggaa 20 fi nargin turan wal arganii nagaayro wal gaafatan gammachuu guddaa ture. Obboloonni dhiiraashan kan Itoophiyaa keessatti hafanii turan maatii isaanii waliin balalii addaa dhaabbati juushotaa kan mootummaa Israa'el kan Kawaasii jedhamu qindeesseen Israa'el gahan. I want to thank everyone who helped make this dream come true and gave us hope. Abjuun koo akka dhugaa ta'u kanneen na gargaaran mara akkasumas kanneen abdii nuu kennan mara galateeffachuun barbaada. Paniina Tamaanoo Shiita ministeera Israa'el kan godaantota haaraa biyyattii seenan gargaaruun kan simataman yoo ta'u shaataan ofii isaanii iyyuu godaantota Itoophiyaa kan daa'imummaan gara Israa'elitti dhufan keessaa tokko akka shaataan jedhanitti. It is the time that the sky is open. And that this pain that I see every day. Yeroo samiin baname dhukkubbiin an guyyaa guyyaan argu kun haadholiif abbootiin as Israa'elitti bo'aa jiran ijoolleen Itoophiyaa keessatti immoo achii bo'aa jiran yeroo itti dhaabatudha. Lammiileen Itoophiyaa warri dhumaa 3,000 kanneen hidhata maatii Israa'el keessaa qaban fiduun ergama keenya. Isaan kun firoota Israa'el keessaa qabanitti dabalamuuf waggootti 12 darbanii fegaa turan balalii xayyaaraan fiduuf mootummaa Israa'eliif dhaabbilee juushota Ameerikaa keessaatu maallaqaan gargaare. Bara darbe mootummaan Israa'el maatii walitti fiduun juushota Itoophiyaa keessaa wal waraansa jalaa akka baraaru waadaa seenee ture. Garuu xiinxaltoonni Israa'el tokko tokko akka jedhanitti waraanni hammaataa dhufuun ergama kanaaf sababaa tokko qofaa jedhu. Yuunivarsiitii Hibruu keessatti Profeesara qorannoo Afrikaa akka ta'an Steve Kaplan akka jedhanitti. I think it has to do as so many things do with internal Israeli politics and those in the coming election. Akkuma wantoonni baay'een qaban sana siyaasaa keessoo Israa'eliif kanneen filannoo dhufu waliin wal qabatan qaba jedhee yaada. Waan dhiyeenya kan Itoophiyaa keessatti ta'e hunda caalaa sun waan baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Walwaraansi Itoophiyaa keessa naannoo Tigraay kaabaa giddugaleessa godhate irra caalaan juushota Itoophiyaa immoo bulchisa naannoo Amaaraa Gondaritti dhiyeenya qabu keessa jiru. Aangawoonni akka jedhanitti walwaraansi kallattiin sodaa irratti uumeen qabu harka biraan garuu bu'aa argamsiiseef qabaa jedhan. Dhaabbata juushotaa fittaanaa daayireektara waliigalaa akka ta'an Shay Felber akka jedhanitti. We see the cost of living increasing because of the war and the financial problem that the Orima are facing in Gondar and in Ethiopia, and we are more and more challenged with that cases. Ukrainian Lala mootummaan Israa'el waraanachitti geggeeffame irraa yihudoota qofotoo hin taane baqattootas baraartee jirti. An akka nama safuu qabuutti sana nan deggera. Garuu maaliif yihudoota Tigraay irraa gara Israa'elitti hin fidan? Garuu rogeeyyiin Israa'el kanneen hidda dhalata Itoophiyaa qaban hangi tokko akka jedhanitti Israa'el juushota 1,000 lakkaa'aman kanneen godina wal waraansaa taate Tigraay keessatti hafan tarree namoota warra maatii waliin walitti dabalamuuf galmaan keessa jiraachuu baataniyyuu achi baasuuf dirqamni irra jiraa jedhu. Rogeeyyii Israa'el keessaa tokko kan hidda dhalata Itoophiyaa qaban Elsaa Yaasoo akka jedhanitti. Look at Ukraine. The state of Israel has rescued not only Jews from the war there, but refugees too. Ukrainiin laala mootummaan Israa'el waraana achitti geggeeffame irraa yihudoota qofa osoo hin taane baqattootas baraarteetti. An akka nama safuu qabuutti sana nan deggera. Garuu maaliif yihudoota Tigraay irraa gara Israa'elitti hin fidan? Qondaaltonni Israa'el ergamni isaanii juushota rakkina keessa jiran kamiyyuu gargaaruu akka ta'etti kan ilaalan yoo ta'u ji'oota muraasa dhufan keessatti balaliin Itoophiyaa irraa taasifamu kan itti fufan ta'uu dubbatu.